Nus dhabani demokrata ummat oromo, kandri kafsaati juru, kesan gudhamin nanggap, tokumman sava kanakandichu, tokumman ummat kanakandichu, tokumman sava sablamota biya kanakandichu. Tokumman kana bidudaf, duratur se amni ummat kana hoggan, apata kenya kesan tokumman chman, jirajunen daudurajrat. Sammu tokkon, ilacha tokkon, kalbi tokkon, irre tokkon, kafsau barbaachi sahar. Kana jechun, akakama tokkot, misesi keny, hoggansi keny, gara kase angada kati juru, milla mata wahi tae, akakama nama tokkot tokkof tokkotae, waljabese, waljumse, yaadab kalbi tokkon, ilacha tokkon, kafsau, ojjechun, yero kami yu chala, arna murtesat, umman nike, kana ni gafata juru kesa tok, gafi sa kofaton tae, gafi ke nyanu debisuna, awa kana kesa, tena awa nu gokka nu kana kesa, tokkum manch man jira chuturra jira ta. Tiki chuman, onne chuman, tokkotani kafsau, wanna kefata ni kafsau, ummata, ofurega ni kafsau, barbaachi saakta ni te umman nike nyanu timajra. Awa kenya kesa, umman nike nyakanawu, arna kana wantae, tokumma kenya chamsanne, gara hanga ganit wanna kefane, kafsoke, gara sa darka, okonna hara tokot, chesi sunaf, yoro kamili chala, misesi fokasi kenya walubate, tiki adda konne adda di projechun, barbaachi saat, murte saat. Misesi awa kenya hundis, kana ubate, Abasa chim sunan, gafi ummatakana, debi sunam, hundumti yu, irgama isafi kenda me hunda kesat, macha sabon, gaye sabon, barvachi saat. Abni ken, rakko nando kenya kesa juru kofaton tae, itgafata mumma gudda kutate, naga biya kana wali gala biya kana afis, tokumma wali gala biya kana afis, Gumachu dandau turna jirat, feesa wau dandau turna jirat. Nanno kenya kesat, dalla, nanno kenya kesat akramne kana unatot tae, ittikafatamne guddan turna jirawan tae, tokumma biya, naga biya bis, amni kenya kapsae, kana, mirkanesu kesat is gumacha gudda, abatasi sa ture wan tae, giro kamiyu chala, ittikafatama kana sbau dandau turna jirat. Kapsun itu yang ganda pun, fitah bawa ganda tau, ikhaf kita cuci ganda tau, ummat tak kena walin, ofi kapsun ni tuan tay, ummat tak kena walin, har kawal kawan ni, ummat ni kena jas kapsun kena, tumsa, bicara abah tenu dek gare, kapsun pun, fulurat, hari kita nak kini dia muda tau, bicara abah cumbah je berbaju sah. Abad ni ke, alkali buaya kali ni nama aju, ini nyuwut contoh ini sendiri faida umat akan agal mangga udah buat tem, umat ni ke jas bicara abad ni, nusu umat ke ini bicara abad ni, arka wal kawan ni kapsong pun, abkan ni agal mangga wali ni malun, berwajib sah, sana bimmo, abad ni ke, rakina yero yero tasifacin numudetan. Dua-dua tu umur sah bete, yero sah bete, mulutnya egere lekaccha, ojek cukau. Wahai egere lala, garanti dem. Ilala, sanafisimmo, kalanti uam berbaciso murteso tan, kah demon, berbacisa hangat eh, aku mete hunda, rakinon ni harna, baka denda tinu muda thajiranis, akkanu tuan ni malavi jurukan, galmaning keng. Warna dosa kalan, warna gelakkan wanita. Umat dikein, misalnya dikein, obgasen awak kejinya, wanita. Durandus, nakejinya nanau kejinya mereka nesun.
nageenya naannoo keenyaa bora'ee hojii misooma keenyaa akka inni gufachiisne qabsoo keenya akka inni gufachiisne of eeggannoo cimaadhaan ilaaf ilaamee cimaadhaan yeroo nuyi hojjechuu qabnu har'aaf har'a duwwaadha. Waan xixiqqaan gamaaf gamanatti nu mudatan kun yoo nu sakaalan mul'anni keenya boruuf ilaalu egereedhaaf imalaa jirru kun galma ga'uu hin danda'u waan ta'eef hundi keenya akka dhaaba keenyaattis hawaasni keenya bal'aas yeroo kamiyyuu caalaa dhaabbannee yerootti mari'achuu qabnu yerootti haasa'uu qabnu yerootti rakkoo keessoo keenyaa itti ilaaluu qabnuun. Kanaafiyyuu ummanni keenyas nageenya naannoo keenyaa gumaachaa akkuma dhufe hundi har'aas gumaacha guddaatu irraa eegamu. Hundaa ol immoo dhaabni keenya ergama guddaa qaba. Itti gaafatama guddaa qaba. Miilli mataan dhaaba keenyaa wal hubatee tokko ta'ee hojjechuu yerootti barbaadudha. Har'a qabsoo keessa jirru kun. Yerootti dhaabbannee wallaalu yerootti tokkoon keenya dhaabbannee isa kaan faarsinuuf isa kaan gubanne yoo ta'e qabsoon dhamaatii guddaa gaafatu kun hunda keenyarraa kan barbaadu. Hunda keenyarraa kan barbaadu. Dhugumaan dhaaba miseensa miliyoona afur lakkoofsaaf qofa miliyoona afur qabu otoo hin ta'in dhaaba cimaa dhugumaan dhaaba cimaa gaachana uummata kanaa akka inni ta'uu danda'u godoon dirqama seenaan nurratti gatee jirudha har'a. Waan ta'eef konfiransii keenya kanaan guyyoota muraasaaf as keessa teenyee walitti haasofne kan walirraa addaan baana osoo hin ta'in dhugumaan onneerraa lapheerraa haala Oromiyaan keessa jirtu haala biyyi keenya har'a keessa jirtu sirriitti ilaallee hanquu wannu keessa jiran of keessaa maqsinee onnee addaaf tokkummaa addaatiin qabsaa'ummaa addaatiin konfiransii kanarraa kan baanu ta'uu turre jiraatu. Waan tokko toluudha.